Karaa ta'e bar TikTok baay'isawwee akkuma karaatti namni hundinuu karaa hundaa si arrabsa waan ta'eef karaadha TikTok. Okay. Itti haa tolu, dhisi, rakkoon qabu. Nagarre argullee maal godhidha? Adabbii fudhu kakai. Yoomuu namooti. 1000 naa guutaa hin adaba. 1000 naa guutaa, jabaadhaa, firan qabdu. Jabaadhaa, makiin firan qabdu, 1000 guutaa. Kai adabbii fudhu. Okay, namoonni kan jira. Jabaadhaa, 1000 guutaa. Eenyuun ka 100 naa kenna? Eessoo. Thank you. 1000 guutaa, 1000 guutaa haa adabnu. 1000 guutaa haa adabnu. Bannaataachuu. Bannaataachuu, 400 qabe saree lama. Maammaa tuubee. Walqixa deemaa jirra, garuu walitti muddaa jirra akka tapha beellamaatti. Yaa? Baay'isawwee moo qaba. Mooyuu qabaa? Ati moo? Ana moo? Yes, Wayne. Winii dubbanne baay'isawwee. Asuma irratti winii 20 wayi sirra si galmeessee si baasa. Wallahi timingii dogoggorte malee baalee tiyya silaa dhufi mooy. Mana seene bar leenci. Kaleenca mana seensi sun ጎበዝ ይላል። ጎበዝ ነው። በጣም ነው ደስ Wallahi የሚለው። Timingii irra silaa si moonanu mana seene giifti. Hundi keessan copy link tap godha. Copy link, copy link tap. Hundi keessan tap. Dursamee tap. Shabaab. Adabbii fudhatta, viidiyoo achi bahee si katakkatu. Maaliif hin fudhanne? Adabbii barbaaddee ni fudhadha. Garuu adabbiin waliin deemtu akka shuguxitti nu adaba. Ni fudhanna nuti adabbii hundaa'u. Qoy, biiftuun dura asitti illee moderator akkaawuntii gudduratti moderator ari'uu tokkorra. Maal anchii mana dhaalte biiftu? Akkana ana jedhee jedhee. Makiin uqqatte argitanii qamisin irraa gad deemaa jira, kaatee ol siifatte. Hin nyaattu. Stop. Jaalalatti qaba inni koo. Ajaa'iba rabbal kaaba. Jaalalatti qabee qamisin irraa gad deemaa jira. Yaa ol kaa noo sadii miti. Ol kaastee ol nama dabde jeeti jechuun uffanni naan uffadhe uffata waliidha waan ta'eef just akkanatti kan uffadhe gubbarraan. Kaayyoo nama bakka. Asi maakiin qalatti uffanni akka irraa gatte. Maali duraan furdoon ture, subhaan Allahu ta'ala. Dabilii kanarratti eenyu 1000 na galche. Haadha ee banne tripleiidha, 300 naa arginaan bakka. 300 qofa. Guys, 300 qofa naa kenna, maqaa natti godha. 300 qofa naa kenna, maqaa natti godha. Ililli 4. Ililli 4. Maaki maqaa keetiin famousii ta'uu yoo danda'ame ta'e sokkee. Ikee na dhukkuba kiyyaa. Jarri kun wantoonni biraa deeme. Rakkoo mitumaa riqicha wayyaa waan akkasii sokkee. Waa darba, 300 qofa argannaan 1000 taanan. በእናታችሁ waa darba, ወይኔ ወይኔ ወይኔ, kun an akkaawuntii xixiqqoo kanaaf jibbama. Hara, 300 qofa. Akkaawuntii xiqqoon akkatti nama jibbisiisu barte. Yaa akkana fuula akkana. Amma La sina ilaha illallah. Dhiigaa lafiidhaan wal keessa jirra. Addaan hin baanuun nu boolii Asoo jira. Maal taate, double irratti maana hin kenne, mucattiin badane turkun isin dalagu, subhaanallah. Qabi eessa geeddeeti? Kootu akka feetee jirtullee na harkaan baatu har'a. Ee. Wallaahi. Dhugaa. Namitti silkii kiyya na ila jetti bar miskiinni tiyyatu. Gizee tokko dogoggorte. Meekaappiin minaamin ofitti godhee bareecha jedhee silkii na tuqamuu dide. Rabbil aalamiin. Bishaan qabbanaa dhuguun dhiisu ilkeenis na dhukkubuun dhiistu. Kaalee si dhukkubaa? Ilkee. Nasrichoo jirta? Fayyaa keeti? Ilkee si dhukkubaa? Maal taatee akkana qallattee naan jedhan namni qoyme hin qallanne bar isin garsiisuu mee. Fayyaa keeti? Qoy akkamitti isin garsiisa guys hin qallanne. Huccuun na qabdee akkana maxxantee jirti dhugaa hin qallanne. Maayeen. Maaltu isin kofalchiisa? Mee ol ka'i. Ol ka'i tottolfadhu mee. Maaliif ol kee tottolfadhu? Tiktookiin kun wanni tole bar fuula dhiqadhan jettu waan iddifadhan jettu meekaappii namni filtarii kanarra kaata subhaanallah kun nama herreebumaa ka'e argamarraa ol ka'e. Bakka moo'atamne moo'atamne. Anis jabbaa Hundi keessan waraabannaa taate. Subhanallah waan artificial just ani waaniin akkanatti akkana jee viidiyoon dalayneefi malee alhamdulillah rabbil alamin. Xaawulaa miti duubni kiyya waan ajaa'iba isinitti ta'u. Wallaahi. Garuu waanin yaa safuu waan jiruuf akka safuutti waan dalaguuf isin galee malee nama artificial fayyadamuu miti. Ish tokko. Hundi keessan amma dabalata. Bannaatachu amma namoota jabaadha. Shabaab amma hundi keessan copy link double tap naa godhaa. Ta'u gin anaa miskiinticha keessa. Hundi keessan double tap copy link. Mee copy link naa godhaa ishee akkaawuntii kun argitanii guddaa isin duratti amma na harkaa kufeemi. Badaa uummanni kun bakka inni kufetti taa'ee nama laala. Yeroo 5 5 copy link naa godhaa. Yeroo 5 5 copy link naa godhaa hundi keessanuu habiibochi. ሲወዳችሁ የኔ ቆንጆች copy link copy link copy link all of my family copy link all of my family copy link double tap copy link ሀቢቦች ወዳችኋለሁ። እሰይ እሰይ kai amma nuti aarreerraa adabbii kun dursa yeroo tokko waa kan dursa jabaadhaa ofirraa wal gubsiifna achaa taanee eegatee walitti deebina beesti. Copy link, copy link, copy link. Double tap. Akka nu dhaqqabne ijoolleen makii. Ijoolleen makii harki hin dalagu akka keessaniiti miti hin sodaatina. Humni jaraan dalagu. Deemaan tooppiidha wallahi. Tooppiidha warri mana kiyyaa. Hin dalagu harki ijoollee makii. Anaaf beeka ati maaliif quba qabda? Anaaf beeka hojii isaa. Ayi ajaa'iba. Muttaa koo. Hin Jabbaan dalagu. kee guddaadhaati immoo kalluudhaan an jedhan. Maal jechu yaa Oromoo waan akkanaan barreessinaa? Big shame. Harki na dhukkubee. Ammuma copy link godhatee harki si dhukkubaa taraa takka qofa. Nu bira taran. Wayinee aslii. Wayyoo wayyoo. Bombolino lamaan dhukka amma. Bombolino, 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 bombolino. Ay, bombolino. Bombolino የላችሁም? Bombolino የላችሁም? Bombolino የላችሁም? ምንም የላችሁ። Riqichoo kiyya miidhamte gabaa gabaatti dhiisi bannaa. Jira miidhamee mangisti. Double no guys. Gizee hedduu koofalan miidiyaa kana irratti hedduu koofluu irra coaster jaanii taa'uu irra hojii. Koofluu Wallah. bareedaadha. ባልከ ቁጥር ይህ እያሉ እዚህ ላይ ሊወጡ ይፈልጋሉ። Saniifuu hedduu koofluun bareedaa miti. Yoon koflees daqiiqaan koflaa, yoon koostar jees sa'anii koostar jaa. Guys, I don't like jaafaranjiin yoo afaan Ingiliffaa dubbatu. Tirfii isin haasaa jirtu kana likkii galchina sila. Kolfisiif. Isin jaaladha, Oromoo kiyya. Halaaluma wal jaalannee halaaluma wal kabajuu wayya. Waliin koofluurra akkasuma fagoo wayya jechuudha. Waliin koofallee arginee jirra waan ta'eef. Waliin koofallee TikTokiin kiyya gubatee jechuudha. Waan akkana jeeman hin taane aara laash maaltu maal ta'e? Bakka garaa jabaattee amma kan yaadabii fudhu ka. Riqichoo mangistuu kiyya ta'e. No, kan sirraa qaba, Dooktar Asli. Hara doktor ta'ee duraan abbaan turre. Dhimma waannaan doktorii ta'e achi fagaadhe. Kabajaan siyaamuu kiyya bare Azar. Yaa Rabbi, ijoollee zamana kana qayyatti. Eenyuun qalbiin si feete mee, eenyuun kaasiif amma heeruma keette? Yaaddaara. Yaadaaraa. Yaaddaara ofirraa bakka si qabsiisee qalbii takkaan ibaadaa godhuu barbaada. Ana daaraa. Yaaddayaa jira. Hassab ውስጥ ገብቻለሁ። Okay. Xiqqishoo warra dafee hin dhaggeeffadhu, ni jarjara. Yaadaaraa waan ayi kana fakkaatee jiru. Yaaddayaa jira. Okay, amma naaf galee jira. Eenyuun ni kaasee? Moo namaan si jaaladhe siisaa moo qalbii keessatti ka jaalatte wayii jira? Yaadachuu namoota si. Adabbii kan jabaadha. Nama makkiin jaalatti himsiifna qixaati. Taappii godha. Taappii kana godha, akkuma takka kennaniif nu mooti. Asli adara aadnaaf deebisii na barreessa tokko Messenger. Facebookii ani waa post godhuu dhiise, maal si godha obboleessu, yoo jira jiraate adii si deebisee si deebisuu baadhe. Hamzaan wanti si Ice-creamii waan leenca sii darban seeri fadhatiin gisee ruttaatu arge. Tokkoof tokko ishii. Ice-creamii dhumarratti naa ergite kun akka leenca naa ergitetti lakkaa'u. በጣም thank you. Ice-creamii taanaan adabbii amma kamooye adabbii. Takkaaf takka jirra, takkaaf takka jirra. Kan amma moo'eetoon adabama. Ee, ka amma moo'eetu adaba. Guys, hundi keessan taappii naa godha. Adabbii tokkoffaa. Jaalallee kee kan Messengerii nutti himi. Asli maali akkana naan hin deemin ማለት ነው? Qixaatu yoo qabaatte inni himtaa, yoo qabaatte kakattaa jechuudha. Eh, لا مش حلو دي. Adabbii lammaffaa. Ani akkana naan hin jeen asli dee. ይሄ ቅጣት ነው እናቱ። Ilmoo No, namaati. yaa waan akkana hin qabu gaa, waan hin qabneef naan hin jeerre. Okay, jaalallee qabdu? No, waan akkanaa kana keessa nan galchi, sorry, adabbii akkanaa. Hin qabdu moo adabbii akkanaan feene? Qabaachuu baatu Messenger, imo, maal maal waan jaan kana keessa hin jiru ani, sorry, dhiifama asli. Eshi. Adabbii akkanaa. Jaalallee kee maqaa nutti himta ishi. No. Hin qabdu Adabbii moo? waan akkanaa, adabbii personality, adabbii yaa dhuunfaa kiyyaa dhiisitti, yaa adabbii general ta'een adabbii waan adabamuu danda'u. Heerumuun barbaaddu? Heerumuu miidiyaa irratti ni heerumu riyaan. No. Ilillee afur naa kenna. Miidiyaa irratti abbaan kiyya dhaga'u osoo hin ta'in, kan eegaa abbaan kiyya dhaga'ee dhumate booda uummanni dhaga'u sani Ilillee malee. afurii qabdanii? Namni nuu kennuu hin jiru, eebbatti adabna. Didanii nama tokkoof. Asan ni immoo ne bar maan adabbiidhaan kafna godura kun haa dhumatu. Waan namooti soo danse akka Oromoon cakkane maal sii beekaree? Sadii baay'ata. Sadii hin baay'ata. Ana akka Oromoon cakkane maal sii beeka? Sadii hin baay'ata, akkuma biroo nu dabarta hin adabna. Sadii hin baay'ata, guys. 300 argannaan adabna sira. Ay, ay, ay. Ala tripleiidha uummata. Triple ነው። Iskuye. Thank you, thank you, Baratu. አዝኛለሁ። Ilillee sadiin toppii giiftarii turte keessa jirra, kun as keessa hundi isaa hiyyoome, Oromoon hiyyoome. Asli please, waa si gaafachaa jira barii. Maal na gaafataa jirta?